Dhiiraa ka silaa gartee miti sossobatee jaartii tana tanaas fuudhullee ta biraa barbaade tanaas sossobatee waan isiin feetu godheefii mana galchee ta biraa fuudhallee wayya. Erga jibbee hoo diinaa wajjin mana namaa geessee akkasitti qabee nama tumsiisuu jechuun waan nama fudhatamuu miti. Kanaafuu an amma waanin isin dhaammadhu akka nama Oromoo tokkotti gartee miti caalaan kun yoo warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirta hordoftoota keenya? Numa jirtan isin jiru. Ana farsaadhaa kunoo shaararra beetii shaararra deemu jira. Kimiyaan barbaadaa jira. Edaas akkasumatti barbaadaa jira. Irrallee kun barbaadaan jira. Mee du'aa inaa godhaa. Hin harkanne muduree harkachuu hin dandeenye. Jimaa hundatti cirachaa hin deemu jira gaafa kanarraa. Waa naman teessiftu. Naman teessiftu kunoo gaa'e. Jimaa hunda qamaa hin deemu jira shaararra. Takkaa dubbii jabduu kanaan hin garre. Dubbii jabduu na mudate. Bakka baleentii egaa hidhamtee tumamu jirti waa bakka hin taa'u hin qabu. Isin hundinuu viidiyoo jeetan akkuma gartanii sheer godhaa. Sheer godhaati manni Oromoo hundinuu sagalee. Jabaadhaa jabaadhaati sheer naa godhaa. Isin rukutuun dhabdu kun karaa kana. Ganda isaanii san jirra. Faana dhoftiin jira laa. Jala bu'eetiin jira jala bu'ee. Wantoota kiyya kunoo asittiin eegamee kun ijoollee takkaan achi erge waan isaan isinitti nas deebi'an ilaala inshaallah. Akka khayriidhaan itti isaa deebisu. Achi aboo gamas gamas achi laffaa saniin goggoraa. Fagaadhaa fagaadhaa achi fagaadhaa. Akka namni isin hin agarretti akka namni isin hin agarretti deema. Namni isin arguu hin qabu isin arguu hin qabu namni abadan. Namni isin argirraan namni isin agarraan nu dura deemanii himan waan ta'aniif asuma taa'atiin eegame. Yaa Rabbi gaati. Yaa Oromoo tiyya takkanaati gaa kunoo dhaamsaan isin biraan isinitti ergatu kana isinitti nu share naa godhaa sagalee naa ta'an isiniin jaa. Jaarsa siitii fi intala gandaa intala gandaa sharmuttii furmaata jedheen takka isiidha takkana zalii nu godhuu jirtu. Isii kana hafuura nukkutu jira. Meegaa isinis wanni kun booda nu gaafachuun ooltan isinis maaliif isiitu dura jawaadee qabee hidhees warri jettanis ni jirtan warri saree jettanii nu arrabsu jirtan ni jirtan. Ani hangam takkaan lallabachaa ture. Intalti tun fayyaan qabdu hin arrabsinaa dhiisaa hin tuqinaa je'eetiin isin kadhachuu ture. Isinitti illee iyyuu ture sagalee kaayuu ture. Nam takka namni na dhaga'e hin jiru. Haaluma saniin itti fufanii isaanis arrabsanii jawaadii fi maardii manatti itti dhaqanii isii tumuudhaaf ajjeechaadhaaf manatti itti dhaqanii sababa sanitti. Isiin gaa power siiriidhaa siirii godhattee waan jirtu. Siirii godhattee waan jirtuuf ummata irra aantee mana qabdee hiite malee lubbuu isii difaa goote ifirraa dhorkite, haala saniin mana qabdee isaanillee miidhaa irratti hin gaggeessifne. Akkasitti kaa isiin fadhiin masiitiin gad lakkifte, isaan fadhiin masiitiin gad lakkifte akkasuma wajjin gaa. Silaa gartee furmaata illee jaarsa siitiidhaaf jettellee qabde dhugaadha. Gurbaan qaama qullaa wajjin gachiise guyya tokkoof namni friendiyuu haadha ilmaan lamaa dhiisi, friendii fiitu friendii akkas hin godhu jechuu fedheeti. Akka inni gartee diinaa wajjin taa'ee godhu kana hin godhu waan ta'eef, dubbiin ajaa'iba irratti jirtu ta furmaatee caalaa ta isiiti. Ta caalaatu ajaa'iba irratti jira. Eega isiin tuni jaartiin aan taatu yoo beeke, ani ilmaan sanillee irraan barbaadii, yaa kimiyaa, ilmaan illee irraan barbaadii dhiisiif. Ilmaan kana gaa anaa si wajjin tilaffee asiin ugee, garuu ilmaan kaabbaati mi'a ani fudhatu. Ati mataa keetiin lubbuu teetiin ni jiraatta, hin barbaadini dhiisii, caaluma kana waan jaamu maqaa caalaa kanatti hin dhayiniin jeeni. Isiillee na dhaga'u jeetuma gaafate, dhalaadha jala deemu jirti. Inni wajjin dhalate gadaama isaa tokkorraa baane. Akka tasaa inni na harka bu'i taanaan anaaf inni akka dursanii miti. Miidhaa inni gartee osoo mana isaatti jaarti isaatti mana isaa kophaa isaa galfatee tume, jaartiidhaaf akka tumeen jaa. Amma immoo waan jaartummaa bira kuteeti akka diinummaatti ija diinummaatti ilaalee namatti jiree waan tumu jiruuf, anilleen biran kutu agarraan caalaa lubbuu isaa numaan dabarsa. Rabbi nagee nu haa oolchu. Isin kana hundarraa osoo nan bira ga'ee gartee dirqiidhaan mana isaan jiran sanitti itti dhaqee kimiyaan fuune, achitti bakka isiin jirtu mana isiitti bakka irraa fuudhanitti mana isiitti deebisanii yoo na agarsiisan, ani assalaamu alaikum hin joon, obboleettii tiyyaan har'aas borus irraa qabadha jechuu fedheeti. Yoo ammoo gartee na duratti osoo an ittiin dhayne ka gad lakkifatan, ka gad hin lakkifne taate, an ammoo manatti itti dhaqu taate, takka dubbattanii cala amma isin jettan kana waan isin baasaatii miti jechuu fedheeti. Cal jechuun tun isin hin baaftu. Hadaraa, hadaraa, Oromummaa walitti qabnu jala barreessaa, viidiyoo tanallee share jala godhaa. Nagayaan osoo nan gartee biran geenyetti, osoo ijoolleen tunillee harkaan hin qabanne, abdi faanni jarjara akka kiyyaa miti, osoo innis dhaqee harkaan hin qabanne, osoo anis dhaqee harkaan hin qabanne, isii akkuma gartee qabeessanitti, akkuma furmaatee wajjin qaban sanitti furmaatee irraa dhiisee jaarti isaatiif fuudhee manatti deebisee biraa deemuu qaba. Gaafa inni immoo nagayaan fuudhee gartee manatti deebise, maaliin joona illeen na dhagayaa akkanaati isinii dhaammadheetiin jira. Jarrilleen turanii jiranii maaliif akka isaan akka turan hin beekne. Biituunis biyya Arabaatii lolaa jirti. Kanaafuu kaameraan marree magaalaa keessa deemuu hin dandeenyu. Asii amma nu agarraan nutis nu hidha waan ta'eef, amma anis deemeetiin miilaan jara san bakka isaan jiran qaba. Kaameraa cufadheen deema, kaameraa duubatti yoo kadhaban taates, yoo harkan taates, viidiyoo tana gizee isin bira geessan deebi'een anis waan isin jettan isin laala. Commentii teessanii isin ilaala. Arrabsuu dhiisaa, nageen ofitti buusaa. Nageen ofitti buusuu baannaan nuti boru immoo du'a nama tokkotti iyyuu teessan. Ammoo keessaan nawanii an dhaamachuu fadhu, warri gartee isii ajjeesi ajjeesii jettan, hin toltaniif, ajjeesuu hin dandeessan, hin toltaniif, isii ajjeesuu hin dandeessaniif. Kanaafuu kijiba firaa dhiisaa, fiizaan isin baaftaniif isin jiru, namni Oromoo walitti hin taphatu. Aaddee tiyya, atis dhiisi, yaa'ii dhiisi, atis yaa'ii dhiisi jettanii nama gartee nagaya buusuu qabdan malee, ofii nagaya mana Arabaa teessanii kaanis hojii teessira teessanii nama hojii dhorkuun keessan kun hedduu takka nama ajaa'ibaa. Hordoftootaan baana, hedduun isin jaaladhaan. Hordoftoonni kiyya, jaalalaan isiniif qabu kana biyyatti laaqinaa, kabajaadhaan share godhaa, viidiyoo tiyya tana isaan biraan naa ga'a.